Diriirfatuma kanaaf akka nama nu muddamin himee maal taate naan jettee nama hin gaafattu waan namni ta'e. Maal taate? Bakka nama hin gaafattu ture maal maal taate maal? Nama hin gaafattu maal warra? Maal si gaafadha? Jaalli sirraa dhaqaa yoo maal si gaafadha reeti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota Aishaa Tubee, warroonni biyya keessaa, warroonni biyya alaa jirtu, jabaattu, akkam jirtan isiniin jecha. Egaa viidiyoo hin hojjetinne guyyoota muraasa tokko addaan turree jirra. Viidiyoo sababa hojiitii fi sababa adda addaatiin osoo hin hojjetin turree jirra. Nuuf kolchaa isiniin jecha. Har'a egaa pirankillee sababa Aishaan egaa komentii adda addaa isin barreessaa turtaniif pirankillee hojjechuu dhiiseen jira. Har'a immoo egaa mee pirankii jiddu galeessa wayii ta'ee fi baay'ee nama bohaarsa jedhee nan yaadu pirankii ajaa'ibaa wayii qabadheen dhiyaadheen jira. Hanga xumura kiyyaatti viidiyoo kan kun hordofaa. Viidiyoo keenyaaf immoo warroota like chaanaalii keenya warroonni immoo addisii taatan like, share, subscribe akka gochaa akka nu jajjabeettan isiniin jecha. Amma kallattimaan gara viidiyoo kiyyaatti deema. Viidiyoo kiyyallee inni tokko viidiyoon kiyyallee maal fakkaata? Aishaan rafteerti. Egaa amma sa'aatii halkan keessaa gara sa'aatii 3 walakkaa akkasiin ta'a. Sa'aatii 3:54 halkan keessaa jechuudha. Arrafiituun osoo hirribni baay'ee na fudhatiin dhumaa intarneetii gurguruu isaa kana natti ture. Amma yaadni kun naa dhufee egaa Aishaa Miikaasiitiin waa wayii waliin mari'annaa jedheenii pirankii ajaa'ibaa wayii irratti hojjechuuf deema. Isin hanga xumura viidiyoo kiyyaatti na hordofaa isiniin jecha. Amma Aishaan akkamitti ta'es akka jirtu viidiyoo kan kootii wajji ilaallaa, wajjin isin waliin hin kaasaa, na wajjin turaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota keenya, kunoo Aishaan rafteerti. Aishaan gaa amma rafteerti, nin kaasa. Bootatti deebi'eetiin Aishaa kootu gadi tariin jedhanii. Egaa hanga an kaasetti na waliin tura, na hordofa isiniin jedha hordoftoota keenya. Egaa mee maal Aishaan akka jettu hordoftoota keenya walumaan hordofna. Egaa hanga xumura viidiyoo keenyaatti na waliin tura isiniin jedha. Egaa hordoftoota keenya, deebinee egaa dhufee jirra. Akkuma agartan Aishaan rafaa jirti. Amma Aishaa kaasuudhaaf hanga xumura viidiyoo kiyyaatti maal akka ta'e, maal akka hojjedhu na waliin tura, na hordofa. Aisha! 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 Ka'ime! Ka'ime! Ka'ime, maal taatee dhiisi, ka'ime, wayii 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 si barbaade. Ka'e mee jaati si ka'e ol ta'e gattare ati haga ammaa ta'e raftaa si jammarra haga ammaa rafne. Maaliif rafne iyyuu? Rafne, kottu boo si barbaade. Maal taate? Ammaan taane, kottu gattare. Dadhabee gadi kana. Maal rifachiifta nama keessa? Kottu ta'e. Rafnee gammaa. Rafne, kottu gattare. Maal immoo qabbifee jala ta'e ture? Jechuun kottu gattare ka taa'e ani si barbaade. Uff, maal jetta? Natti qorra illee warra barbaada. Silumaa huccuun of martee deemtaate. Rafaa jira miti, yoom rafa, yoom rafuu addaati? Rafna, kottu ta'e. Namni haga ammaa rafnee maa rafuu dhabde jettee haga ammaa illee yaadu xiqqishoo illee kun haga ammaa sa'a kanaan rafne. Wayi. Maaltu rafuu jira haga? Bakka namni maaliif hin rafne jettee galgala irraa haga akkaan dabbaramu agarta. Ol tartee cal jettee raftaa? Dadhabee gadi kan taftaa jechaa oolallee maal godhaan jettaa? Yoo taftaaf jechaa oolte namni akkamiin yaaddote, namni fuulamarra nama nu gahan jettu namni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dadhabee maal taate? Damee natti gadi lubbuu qalbii dhiisanii maal taate? Bifa jala teessoo Maal? Signala rafuu diriirfachuu barbaadeen ciisa. Diriirfadhu qaama irratti diriirfadhu, maaliif diriirfatuma kanaaf akka nama nu muddamin himee maal taate naan jettee nama hin gaafattu waan namni ta'e. Maal taate? Bakka nama hin gaafattu ture maal maal taate maal? Nama hin gaafattu maal warra? Maal si gaafadha? Jaalli sirraa dhaqaa yoo maal si gaafadha reeti? Guyyaan goona hin gaafattu. An jaalalaa fi waa'ee jaalalaatti falkanii si kaasee alga irraa gabbii kootu asitti isin jedhee si yaama. Nama gaafa duraan jettu sanillee yoo ta'e dhiirumatu iyyuu dubartii gaafa miti maal taate? Abbaan waan qoosatti hin jiru. Maal haasaa jirtanii silatti Qoosaa hin fayyadamne? jiru. Qoosaa hin jiru siin jedha. Qoosaa sila maal sa'a kanaan kaatee qoosaa qoosta. Walaa ani gadi mutaan kun ilmi dhaladdaati jechuun fuula kee akka malee kostor goona fataa jettuuf hin seenniyya. Fataa jettuuf hin si waan argitetti haasaa argite. Mana amma isa dhugaatitti moo rakkoo addaa wayiitiin kaka'e waajjira irraa hojii dhaabinaan jedhaniiru. Torbaan guuteera ishee. Wanni viidiyoo hojjechuu dhabeellee guyyaallee sochii hojii viidiyoo hojjechuu dhabeefillee galgalallee wal galee viidiyoo hojjechuu dhabeef tokko sababa kana argan. Maali? Bakka ammallee viidiyooleen hojjedhu hojiilee dhaabinaan jedhanii jiru. Waa'ee kanaati kan kan yaadnu jedhu. Kan amma si kaasee jechuudha. Dhageette? Ani hojii dhaabinaan jedhaniiru laal. Maali? Hawaasa akka waan namaan booda jireenya taatu ani hojii humnaa hojjedheen beeku hin beekta. Maal haasaa jirtaa? Hin qalladda hedii. Waa'ee qalbiitii miti haasha na dhagaye ani qubna garee Ani isitti kan siin maara. jedhu maal taate maaltu badee hojii siin jedhu? Hojii dhaabiinaan jedhaniiru bu'aa. Waatu meeshaa wayiitu badee waajjira keessa. Maaltu badee? Meeshaa badee bakka meeshaa waajjiraatu badee meeshaa wayii Sharkata? badee. Meeshaa kan istoorii ani ofii kiyyaatti mallatteessutu badee Na koo wadare? dhaabinaan jedhaniiru. Hojii maayyuu? Hojii kanaan booda ammaan booda hojii akka hin galle naan jedhaniiru bakka. Humna. An kanaafuu an hanga hojii soqadhutti illee ijoolleellee yoo ka warrallee ka horatu taate ijoollee akka ta'u furmaatatti himaa ka'e kaa'e. Waa'ee kanallee an ammaan booda kaasee naasa'uu hin barbaadu. Hojii yoo taate immoo dhiisee hin jira bakka bakka namarraan waan deemuu danda'uuf hin jiru. An kanaafii yaaddee haga sa'a kanaa ta'aa jira nam. Hojii isaanii dhiiste kanatti kennu taate rabbitu jira. Riskii rabbi harkatti maal ati maal goodde maal gochuu dandeettare? Silaate hojiin riskii harka rabbi jirti maa inni ani waa kanaan dura hojii humnaa hojjedhee beekamoo maal jechuu keetate. Meeshaan bade immoo meeshaa guddaadha na heessisuu hunda danda'a. Ani biyya kana gadhiisee baduu naa wayya bakka. Ani waan nama siin jiru namarraa hubadhu ta'ee tariiti. Jechuun ati taragaagee waan hundaayyuu akka ta'u rabbitu beekaa kana jettee akkana asqayyamuu qabdaare taragaagee. Asaqayyaamuu asaqayyaamuu naan hin jedhin aboo. Asaqayyaamuu asaqayyaamuu maa inni akkasitti musiin galu ani ijoolleelleen ani amma achi ijoollee kan ittiin guddisu mindaa kanaan. Ka ofii keetii ati ittiin jiraattu ati kun amma deensaaf geetteerta. Waa meeqa si barbaachisa? Kanaayyuu hunda qopheessee kanaaf ati waan hin jedhin waan namni siin jiru narra faaya ishii dhagaye. Maal godhu reeshi? Kanaafuu ani maal gochuu qaba? Ani yookiin akkatti nu dhoofsaliisa. Fayyaan godhu maratte. Maratte moo akkam ta'a jirtayya? Gattaa bu'an hin qabine Asha. Asha hin qabine. Qabuun beektan daddarbin Asha hin qabine ishee humna qaba hin qabaattu taatte ganna hin qabine ishee waan Galee gandhi. banana dhage. Indee ganna dhiisaan Asha. Riskii waajjira sanirraa miti rabbi biraa waan ta'eef taragaagee tasgabbaa'eeti itti yaadnee waliin mari'anne warra keessanii mari'anne inni akka Waan kiyya warra kiyya amma radhu tokko hin qabu boo. akka ta'u goona malee maal gootu Warri kiyya ijoollee tiyya naa horatamu. Annaa ijoollee warri Asha harka lama warratti nan qabini. Ijoollee ijoollee lamaan ta'anii waraannaa feenillee hojjenne kana. Ana ijoollee nama hojii kan hojjenne hojii biraa akkamitti hojjedha hojii yoo duraatu hojii mootummaa hojjetaa ture miti. Ana akkamitti na hojii kana malee hojii biraa hojjedhee jiraadha. Hojii humnaa hojjedheen beeku hin beektaati. Hayi. Bakka marratti kana kana deebi biyya arabaa deema. Biyya arabaa naan jettee immoo isheen. Akkam akkamitti haasofta Asha sa'a kanaan haga sa'a kanaa kan hirriba na dhorga waa'ee kanaati biyya arabaa deemamaa. Nama kanaafuu boo'uu qabaaree ishee lafaan tumuu qabaaree alhamdulillah wanni dhufe hundaayyuu rabbitti shakkaranii furmaata itti ilaaluudha malee akkam godhuu qabna kadee. Ishee mee akkam godhannaan jettan cinqirratti cinqii manatti taata akkam ta'ame. Kanaafuu anama waa'ee biyya arabaa ka maalii maalii ati jettullee daa'ima baattee ati biyya akkanatti daa'ima baattee biyya arabaa deemtamoo deettee qofa eenyutti dhiiftee deemuu addaa. Annaa kanaafuu maal akkam ta'u barbaadee na aarsuu barbaadee ribaa na kaafte. Ani si aareetiin hanga sa'a ja'a hanga sa'a kanaa kan rafe sa'a meeqa amma sa'aatii meeqa sa'aatii meeqa amma miila Sa'a 4:15 kun. Cinqiin keessan cinquu ati waan nan Annaa akkam sii godhu ishee akkam godhu. Inni akka natti qoosta yoon biyya arabaa deemaa maalii taanaan jette biyya arabaa deemtee inni nama sa'a kana haga sanii haga biyya arabaa Annaa deemte. amma kadiira. Maaliin deemna biyya arabaa akkamitti deemna? Laali na dhaga'an hojii. Biyya arabaa kun karaan cufaadha. Waan hojii kana keessa bahuun keenya gammachiisee osoo hin taane targaagga'uu qabda nama mataa ofii nama mataan isaa dalageet hojii biraatti illee taree dalaguu danda'a. Inni akkam godhamee maal gochuu danda'a waan hin danda'u miti. Kanaafuu amma maal haa godhuun jettaan? Tasgabbaa'eetiitti Ani kanaan booda waa'ee hojii tanaan gadhiinan jiraachuu hin danda'u. Waan sin jennu narraa faayame. Inni akkam godhu reeshi? Maal akka godhu kana kaastaraan ishii? Warra bilbiluu haa dhufanii barbaadanii Haa carraashi dhufanii maal haa godhaniif isaan? itti himna gaa. Itti himtee hoo? Hai isaan illee jireenya kiyyaaf xibbatu jechaadha. Haga har'aa guddisanii asiin nagaanii ani immoo ijoollee kiyya jiraachisaa ture har'a immoo hojii kiyya gatii dhaabeef isaanitti hin bilbila. Sila isheen Waan akkam feete haa godhu? taatu ijoolleen. Maali? Waa kanallee natti hin dubbatin ani niin deema bakka ammaan booda. Eessa deemta? Gara deemullee hin beeku ani bakka yookiin immoo tokko kanatti hin dhufu. Ani akka rabsee ta'e hojii qoosaa gootu kana immoo Taa'e na baree. Haa hojii waajjira kanaa kan muluu rabsee sii ta'e jechuudha. Fayyaan qabdee? Ati maraatti irra fayyaa lafattee teettee kan kana jinni sitti jiramu gadi dhugumaa gara. Gadi Maal goonaa jettaa? dhugumaa gara maal jedhe? Maaltu? Maal jettaa? Dhuguma. Haga sa'a kanaa maaltu nu teessa wanni biraan? Taa'ee beekaa yookaan ani yoo taraf taa'ee hin beekaan? Kanuma rakkoon gaheera. Ee kana Ishee kam goona gadi dhumee maal natti hime nama kana dhiisite. malli maali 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 sitti himee jira. Xiyyaafuu wanna takka dadhabee amma dadhabbii biraa bu'u. Maal godhi naan jetta dha shanaa. Ishee kam goona mun. Akkam goona? Ana Aisha harka kana dhiisin ana harka qabdee anuma sa'a kana akkam goona? Qalladii ni goona gadi hojjaasii dadhabee xiyyaafuu. Maali kun hojii ofirraa fuudhi silaa sitti nu uumade maali ati kanatti teettu? Ofirraa Abboo gaddeebisi. gattaa jechuun sila maal natti halkanii miti maal beekamaa qalladdaati. Halkan namni odoon uffatu sitti hin qorru sisi. Ani kan jedhu maal godhuu yaaddere? Durumaa hojii mootummaa tana qaqqabachuu baadhee nigdii baradhee hojii humnaa baradhee hin jiraadhe. Maarreen malee Amma gaaf gadhiise kan akkamitti akkamitti maaf hin hojjenne? Maarreen malee waan rakkoon jiru wallaahi yoo nigdillee barbaadu. Ganaa waggaa meeqaan booda amma deebi'ee gara waggaa kana harki kiyya hojii hin beeku ofii humna hojii humnaa hojjedhee. Shifrinnaa leenjitee tana ji'a sadii Haa miidhaa. shifrinnallee ganaa ji'a sadii leenjii ji'a sadii haga leenji'utti mootu ijoolleen kiyya maal nyaatan akka sanitti. Abboota uzbillaa jedhu to'ifadhu wallaahi maal dhabaa gasii qabna akka ijoolleen Maal ta'e ta'e? namaa nyaatan ijoolleen ta'e. Shifrinnaa leenjitee bajaajii takka bitatte dalagattee kana caalaa jiraachuu hin dandeenyu. Hin barbaadu ani bajaajii bitachuu. Anta Bajaajii makiina bitadhee ganaa guyyaa irraa bajaajii hojii guyyaa bajaajii hojjetaa oola. Hinde. Irraa dirqama hojii mootummallee ta'e waajjira biraa keessa dorgomtee argachuu dandeetta maali? Ani yoo waajjira keenya kan hojjetu hin hojjedhu jechuudha. Isarraa jedhee? Ee Maa? hin hojjedhu. Maaltu waajjira keessa waajjira biraa ta'e iddoo Ani amma na cufee bakka haala ta'e haasaa keetiin kan irraa bu'an na biratti ani dhuma kee taa'ee ni yaada bakka. Abboo kan hin cimaa. Kaayii taa'ee ni yaada nama koo bakka akka ana galma kana sitti mufani kaayii ciise bakka adeema. Kadir furmaata malee rakkoo uumame furmaata itti barbaadudha malee anallee ni cannaqxee ni gisee kanaan na cinaa bakka rabbi waan godhu beeka furmaata itti laalla ka'e. Kaayii ishee waan gootu taa'eeti. Uff Waa'ee dadhabee furmaata barnaata. gattaa sitti mala. Ush maal kiyya ta'an amma. Kottaa Yaa ishee. Kadir Taa kootu. ishee eega akkasitti ishee. Eegi furmaata keenya taa kottu. Furmaata kenna ittee gatteettee furmaata kennuudha malee. Kadir furmaanni ani kennu amma sila halkan kanaan jedhee haa bariituu mari'annaa. Ishee gattaa sitti mala gasila. Yaa Kadir dadhabeellee abboo matallee na aaree kaafamuu na cannaqame waan an jennu irraa fudhadhu kaa. Maayini silamee maal Ishii wanti. furmaata itti ilaallaa jiruu fi abbumatu iyyuu ilaalee kare ta'uu godhama. Amma ribna hin qabu akkamitti rafaan? Ishii eessa raffisa akka daa'imaatti. Hin qaladaa'e. Akkam taatee rifeensa hin qabne. Kalaas gara biraatiin furmaanni barbaadama. Takki dorgomtee hojii biraa soqatu takki immoo hojii dhuunfaa keenyaa dalagnee jiraachuudha maayini. Daa'ima lama guddisuu dadhabnu moo? Bakka ka'ee ciise ishee. Ka'ee ciisi ka'ee beenu kaa. Bakka ka'ee waan hojjetan ciisa bakka hin ciisa ka'ee bakka. Haastee taa'uu biraadda. Lakki mabiraatii dhadhaamsee dhufaa ka'ee bakka sa'aatiin deemee. Abbo ka'ee qalbii si mabiraati anuun dhaamsa. Anuun dhaamsa ka'ee boo mabiraati ka'ee. Lakki ashaayee taa'e bakka. Banaat Kadir ka'ee beenu. Taa'ee waan sitti agarsiisa waan sitti Bana maali. naan taphattee bara namni hin jirre. Badee humna jira siin ta'u dhugattaa ishee. Ani Kadir abbuun aarsite faallayyuu. Kottu ishee naariin hin wannaatu ishee taa'e. Kottu naariin. Maali? Ishee kottaa wallaahi gorsi kan keetu natti toleera kottaa. Kottaa hima ishee sitti maali. Annoo gorsi geeggeessitti ol fudhattee jiru oolchuudha malee. Ishee kottaa egaa daqiiqa takka sakandii lama kottaa hin deemta. Yaa Kadir amna azaba harta ol kaaftee kan teessaa harta maali? Deemu faa. Ana biffee gubbaatti lee. Maali? Ishee ilaalu kun afarii jiru. Ani bichaa Kadir halkan keessaa jaanillee si kaasetanii piraank sirratti hojjedha bichaa kun hin jennu. Wallaahi mataan kee fayyaa qabu. Si gadi naa qabu. Ashitti gootu wallaa. Ana wallaa gootu. Ana akkanan dadhabee ni biraan ni irratti hojjeta. Gootu ishee amma amma yaada keenyatti hima. Safara kiyya dhufin jettee jechuun. Hojii saalfattu. Egaa hordoftoota keenya dichaanii walitti dhufneerra. Aishaan baay'ee aartee jirti. Dadhabee halkan keessaa hirriba keessaa na kaafteetti niin piraankiin irratti hojjetanaan jette. Egaa hordoftoota keenya viidiyoon hojjechuu qaba jedhe dirqama yaadni kun waan naa dhufeef viidiyoo kana piraankii kana irratti hojjedhe. Ashaayyee kottu yaada kenni kana. Kadir safara kiyya dhufin atuu. Aara koo yaada kenni. Safara kiyya dhufinii. Bismillah. An dhufuu garuu numa dhufa isin safar kiyya hin dhufin naan jette. Egaa hordoftoota keenya viidiyoon kiyya irraa kana fakkaata. Viidiyoo kiyya like, share, subscribe gochuudhaan hanga dhumaa na jajjabeessaa nu waliin tura. Isin jaalanna shi. Bye.